mee ati maqaan kee eenyunni? Dabaree dabareedhaan haasoftu. Haamit Haaruun Daawudii. Hayyee kaleessa maaltu si mudate? Wanti kaleessa na mudate lolarratti achiin namni diinni wayii dhufe achi haaraa qabaayyanii taggaa dheenuu achitti lola taggaa seenuu booji'amne jechuudha. Hayyee eenyudha diinni isaan jedhan kun? Wabu mataana baanan. Hayyee oboon achitti na booji'amtan egaa edda booji'amtanii booda akki taatan akkami? Waan akka eegaa booji'amne booda naamusaan nu kabajanii nu gaggeessanii waamma isaan qaba wajji nyaannee kabajaan wajji jiraanne jechuun booda. Gandi araddaan kee eessadhaati? Aanaa kami? Aanaa gammachiisa araddaa gomeensaati. Oboo akkaataan isaan sinitti manii fi akkaataa isin argitan garaagarummaan saamee akkami ilaalchi isaan sin keessa ka'an? Ilaalchi isaan nu keessa ka'an namoon nama dhiiftu yanii nu qabnaan booji'amnaan nun tuyina haala gaarii wajji jiraannee nun tuyina ilaalchi isaan baruu nu keessa ka'an sun hin jiru jechuudha. Amma namoon Oromoodha waan akka nama keenya waan hundumaa. Amma carraa argattanii otoo gadhiifamtanii maalitti maal fayyadamuu dandeessu? Amma nuti carraa argannee gadhiifamne maatuma teenyatti galdee nagaan maatii teenya jiraachifatu malee hara biraa wanni gargaaru hin jiru tokko gana. Isa oboo akka diinaatti ilaaltan obboleessa keessan ta'uu fira keessan ta'uu akka Oromoof manaa bahe ta'uu hubattanii jirtu amma? Har'a adda baafanne kana. Garuu osoo hin beekin guddoo turre. Hayyee ati eenyu maqaan kee ta'u? Ibraa. Ti jedhi kaa maqaa abbaa kee? Maqaa abbaa keessa kakayyuu keessin? Ibraa abbabaa. Hayyee ati aanaa kamii? Aanuma kan. Aanaa kam? Maqaa isaadha. Gammachiisa Raddaa kam? Kuyyubboon. Hayyee. Kuyyubboon. Haa ta'u mee akkamitti booji'amte? Ani akkuma bu'aa lolaa jedhetti buunee bire achirraan booji'amne. Hayyee. Booji'amnaan bakka kabajimaanii wajjiraanii. Wajjiraanii waan takka wajjuma dhufnee bishaan illee dhugaa waan qabannu kenna. Lagaa wajjibullee haasallee humnaa. Adda addaa wanta nu kan nyaachaa oolu. Hayyee warri wajjin lolaa jedhamtanii ergamtanii gariin eessa sin biraa dhaqan? Ni dheessan. Ni eessanii facaanii? Ni facaanii. Kana akkasii. Mee akkamitti nu argitan oboo akkamitti ilaaltu sinme? Dura maal jedhamtu amma maal jedhamtu? Duraan nama dhiibtu nama waan ni gootii jedhan. Kunoo kaleetti dhufnaan waan sanii si nagarre namnummaan akka isiitu hin jiru numa takeessa jirru talarra numa mahabbaan karaa kanaan qabdi numa. Kana booda maalii yaadda? Maal goota? Kana booda an gamanuma hirmaatu malee karaa waan hin qabuunis humnaan illee hin qabu. Ijoollee keettoodha. Baay'ee miseensa akka keetii warra hafee fuudhaamsa maal qabda? Kana ittiin. Maal jettan? Haruma kana hirmaadda. Karaa qabsoo waraana bilisummaa Oromoo gaggeessuu hirmaadda malee karaa diinaan hirmaatiin ala. Karaa kan masii qaban jaal. Galatuma. Warra akka keessanii fi amma warra hafanii warra isaaniif hojjetan kee akkamitti maal yaaddume? Maal dhaamsi keessan maal inni? Seeni oboon maal akka fakkaatu argitan bartan akka nama hin ajjeesne akka nama hin qalle akka nama hin nyaanne oboon saba isaatiif kan manaa bahe ta'uusaa haqaaf kan manaa bahe ta'uusaa saba isaa kan kunuunsu ta'uusaa argitanii jirtu. Mee warra akka keessanii diinaaf ergamu yookiin immoo qaama mootummaadhaaf hin jedhee uummata Oromoo dararu kanaaf dhaamsa maalii dhaamtu? Amma dhaamsi nan dhaamuuf oboon obboleeyyan keenya yoo gartanillee. Akka afaan hin buunee nama obboleeyyan keenya kana dhaama jechuudha. Obboleeyyan keessanidha.
akka fuldura nabanne obula ke sani gargara odende samale Oromo daf kenyata ayinete gale Oromo daf sa Oromo daf sa ayye